Hi guys, akkam jirtu egaan daawwattootaa fi hordoftoota Daminaatiik Aras viidiyoo tokko isiniif qabadheen jira. Egaa isaan dura warra YouTube chaanaalii keenyaaf haarawaa taatan subscribe gochuun maatii keenya ta'a. Viidiyoon keenya saffisaan akkasiin bira ga'uu fi viidiyoo keenya like godhaa, akkasumas hiriyoota keessaniif share gochuun qoodaa fi kun chaanaalii keessanii Daminaatiik subscribe godhaa. Egaa viidiyoo keenya guyyaa har'aa waliin turtii gaarii isiniin jenneera. Egaan viidiyoon isiniif qabadhee dhiyaadheen Batteriin bilbila keessanii akka yeroo dheeraa isiniif qabatu yookaan chaarjiin isaa kan yeroo dheeraa isiniif qabatu akkaataa seetii gochuu dandeessanidha jechuudhaan. Egaa kallattiimaan gara viidiyootti yeroo dabarru seetingii aappii ergaa bantanii app send notification kan jedhu kana hin bantu. Ol aappii keessaa akkuma isin argaa jirtan aappii hedduu jiru. Isaan keessaa wanta isin cufuudha qabdan tokkotu jira jechaadhaan wanta barbaachisaa ta'e. Fakkeenyaaf aappii tokko yoon isinitti agarsiise Kind Mastery kanarraa jechaadhaan. Kun baatirii amma yoo naaf fayyadamaa hartaadha jechaadhaan kan itti jechaa jiru. Kan ammaaf naaf hin keenye jechuudha amma inni chaarjii fixaa. Amma kan biraa aappii biraa F-Lite yoon banee isinitti agarsiise baatirii 1%dha jechaadhaan kan inni qabatee fixaa jiru. Akka inni qabannee fi eeyyama koonal akka inni qabanne gochuun maal godha baatirii ittiin bu'aa jechaadha. Allow background activity kan jedhu aappii hundumaa irratti aappii isin qabdan hundumaa irratti maal ta'ee jira kuni onii ta'ee jira jechaadha. So dirqama kana maal gochuu qabdu? Of gochuu qabdu jechaadhaan kana hin cufattu jechaadhaan aappii hundumaarra deemtanii ni cuftu jechuudhaan ergaa isa cuftanii boodegaan baatiriin keessan isinii qabachuu danda'a. Kanarraa akkasii waan guddaa bartan abdiin qaba. Aappii hundumaarra deemtanii cuftu jechuudhaan haala kanaan chaarjiin bilbila keessanii baatiriin isaa yeroo dheeraa isiniif qabachuu danda'a. Viidiyoon koo kanuma amma viidiyoo biraa walitti deebinutti nagaatti.